Asoosama sobaa wanta nama dhibu. Biyya mootiin isii masaraa kijibu. Biyya sabaaf lammiin jaarraadhaaf wal jibbu. Biyya hayyuuf beekaan mariin waliin galle. Biyya afaan qawween malee takkaan bulle. Biyya goota nyaattu tan nageenya booreessaa nageenyaaf waywaattu. Biyya sobaan dhaabbatte tan ijaaramuun malle. Biyya eegee biyyaa tan lammiin baqatees deebi'eettiin galle. Biyya akkasii keessatti tokkummaa lallabu. Biyya tokkoof laattee inni kaan agabu. Seenaa mootuwwan kaleessaa kan jaarraaf walakkaa jara lammii gidirse mure harmaaf harka warra namummaan qabne warra seenaa yakkaa godaannisa suukanneessaa kan yoomuu hin dhokonne balleessuuf foolatu akka waan of ganne. Seenaa sakaleessaa hammeenya waggaa dhibbaa goosummaan jijjiirreet goone irra dibaa aanoleef calanqoon dafee nuuf diigamu yoo akkas hin taane madammariin dhugoomee biyyin ijaaramu. Itoophiyaa takkitti ijaaruudhaaf afaan tokko dubbannaa naannoos balleessineet biyya takkaan boonnaa jedhee warra yaadu. Kan sabaaf sablammii balleessuu barbaadu warra seenaan beekne kan sirna du'e faarsu kan madaa kaleessaa diddiree nu dhiisu koontirool rimootiin warra hojjechiisu warra beekaa hidhee doofaa nurratti aangeessu kan hacee ajjeesee minilik boollaa kaasu ergamtuu alagaan lammii ficcisiisu salphoo deessee gootaa imimmaan lolaasu dhiigni lammii jigee isinaa maseensu. Warri digirii sobaa darzanaan baadhatee masaraa biyyattii albeergoo godhatee warra qochumaa torbaa kan garaaf dhaabbate warra harka dhiigaati kan eenyummaa gate warra lammii ganee alagaa filate guddisa nafxanyaa saree hambaa barte kan amaanaa sabaa kakuu sobaan nyaate injifannoo qeerroos sheerii diinaaf laate badhaadhina faarsaa akka waan maraate. Jawaar Mohammad Hideet siyaasa bocolaa qaroo hayyuu sabaa Hamzaa fi Baqqalaa hidhaatti uggureet balaa ofi dhalaa itti waccee jirti jara manaa alaa kaabinee ijaarratus gubbaa hamma jalaa biyyoos hin dhaga'u beekaa jalatti bulaa. Yaa kan kaayyoo gatee biddeenaaf bolalu kan dhugaa busheessee gantummaaf ololu kan habalee ormaatiin lammii ofii qalu lakkiif irraa dhiisi boru siif hin tolu inni masaraadhaa bulchaa jiru biyya atis firraa dhiisi lammii keessiif wayya alagaan si sobeet si buusa hallayyaa maaf ofirratti goobsita waraabessa guyyaa kottu as deebii akkuma gaafa duraa yaa sabaa yaa biyya yoo jette siif wayya. Galatoomaa barreessaaf walaleessaan Kiyyaa Firanqallooti.